جدو قال لي على أدادا إمني في دبرتو تاهيوكو أبتا تنفايو تاو أغيو تفايا متنو قبنين كانون داي باكا ديتا منستيرا فايا دكتر درجيد أغمافي هوغانا بيرو فايا بلشين سمقالا فين فيني دكتر يوهانس جالا أرغمين اتيه بفاميرا تجاجل فايا تيه فننغا موت ماتين اتكين نمي حجتا ما جرو كيساتوكو دوحاد أوليف دا إمني تكي سودا كاناف موت مانك اوف توجيته كانغال مانغو اوتو هنتاني دابلين انفا تجاجل يالا كنن كاناكا جدو قال يالا أدادا يوكو هنداوني ساني برباتش ساتاو ديتا ministera fayya dr darajje duguma kani mani kuni abata warakanif kesma mohado lef diamond ratte oji badlana no kana toje tamu fakkenya ta hundanda ogeso nakabiya ta kamne jeno skesene jiru wangari ojetani wangulkul nakabu indibra kan ratte barachu dandau akagoten asuman ergasini damu barbada kana duwa mo sontane dabanni kuni kuddate ogesa fayya heddu aka askesati hojjechuu danda'u gootanii hawaasa ballaaf tajaajila akka kennuu dandeessaniif cimtanii akka hojjetan asumaan ergaa isinii dhaamuu nan barbaada. Keessumaa gara fuundaa xiyyeeffannaan guddaan tajaajila fayyaa qulqullina qabu haadholiif daa'imman irratti hin barbaachisa waan ta'eef fakkeenyummaa gama kanaan qabdan cimtanii isa kaaniif isa agarsiisuun barbaachisaa hin ta'u. Itti dabaluunis Dr. Darajjeen giddu galli yaalaa kun tajaajila si'ataa fi qulqullina qabu caalaatti akka kennuuf dhaabbilee fayyaa mootummaa waliin walitti dhufanii hojjechuu akka qabanii fi mootummaanis gama isaatiin deeggarsa barbaachisu kan taasisu ta'uu himaniiru. Dhaabbilee fayyaa naannoo kana jiran wajjiniin walitti hidhamisa cimaa qabaachuu qabdu. Naannoo kana kan jiran duwwaa osoo hin taane naannoo Oromiyaa irraati akkuma beektanii yaalamtoota hedduutu dhufu. Isaanifis taanaan tajaajila giddu galeessa isaaniifis ta'uu danda'u yaaddanii akka hojjetan asumaan isinii kaasuu nan barbaada. Ministeerri fayyaa sin deeggara sin cinaa hin dhaabbata. Dhaabbanni kun kanaan duwwaa dhaabbachuu hin qabu. Waggaa muraasa booda kana caalaa guddatee biraanchii baay'ee qabaate. Keessumaa immoo hawaasni keenya afaan isaatiin ogeessota afaan isaa beekaniin hojumaata isa giddu galeessa godhate hin barbaada waan ta'eef. Hojiin kun mootummaan duwwaan kan hojjetu osoo hin taane hundi keenya nuti dhagaame hojjechuu qabna waan ta'eef kana caalaa babal'istanii iddoo baay'eetti iddoo bal'aatti ogeessa fayyaa hedduun tajaajila bal'aa hawaasaaf akkasiin kennitan asumaan dhaansi ni kennuu si dabarsuun barbaada. Giddu galli yaala addaa kun waggaa lamaan kana tajaajila yaala fagoo teelemediisinii ogeeyyota fayyaa muuxannoo qabaniin kan eegale har'a ogummaa qabaniin hawaasa isaanii qixa barbaadamuun tajaajiluuf giddu gala yaala addaa dubartootaaf daa'immanii kan hundeessan ta'u walitti qabaan boordii giddu gala yaala addaa dubartootaaf daa'immanii yookoo dooktar Ababaa Sorsaa kan dubbatanii. Akka kallattii mootummaan irratti hojjetaa jiru keessumaa waa'ee fayyaa haadholii fi daa'immanii faana walqabatee sarratti hojjechuudhaaf yaala addaa giddugala yaala addaa banee amma guyyaa dhaagaa hojii jalqabsiisee jira jechuudha. Kunis egaa karaa kallattii karaa mootummaan kaame deeggaruudhaaf shoora guddaa taphata jennee yaadna qaba. Du'a haadholii fi daa'immanii xiqqeessuuf hojii mootummaan hojjetu cinaatti nutis karaa dandeenyu hundaan hawaasa keenya tajaajiluuf hojjechaa jirra kan jedhan immoo hojii gaggeessaa giddugala yaala kanaa Dr. Abdii Dingataati. Giddugala yaala fayyaa bilbilaan yaalamuu hundeessine isa booddee kilinika hundeessine giddugala yaala addaa daa'immanii fi haadholii gaafa hundeessinu yaanni keenya yookaan wanti nuyi irratti xiyyeeffannee hojjennu inni jalqabaa kwaalitii heeltikeer isiniif laachuudha. Kwaalitii heeltikeerii laannee akkasinitti gammaddanii tajaajilamtan immoo gochuudhaaf waan dandeenyu hundumaa gochaa jira. Giddu galli yaalaa kun tajaajila fuulaaf fuulatti kennu cinaattis tajaajila gorsaa fi yaala fagoo irratti teelemediisiniin kan kennu ta'us simameera.